Qabamee dhamee jedhan dargaggoo muuziqaa afaan Oromoo qindeessuun akkasumas ofillee weellisuun beekamu yeroo gabaabduu keessa maroo lammeessoof waan kuzalu isaatti odeeffamaa maal balleesse Abiraam Birruutti sante eebilli 15 guyyaa gootota Oromiyaa Kakamis kabajamuuf jira laalchisaa addi bilisummaa Oromoo yookaan abbaawwan ibsa baas keessa warqabsa Oromoo fulaanga'uuf lubbuu qaalii dhaban faarsee jira guutuuf kanaallee sanii dhiyeesseen lolli Tigraay keessa akkuma itti fufee jedhe jaarmiyaan akimoota addunyaa Doctor Without Borders lola kanallee duub gareen kun namoota 18 caalan miidhamanii jedhe oduu wal fakkaatuun jaarmiyaan gargaarsa misooma United States jechuun USAID lol kaab Itoophiyaa Tigraay keessatti uumam kanaan war miidham gargaaru akkuma itti fufee jedhe gargaarsi kennamuu jiru maal fakkaata bal'imne irra dubban Ramadaanni barana kamarsu 1440 lammeessoo qibxa dabriyal qabak guutuu addunyaa soomamuu jedhe Ramadaana qulqullichaan kenna namoota rakkatan gargaaruun alallee tuumati muslima nyaata kadhannaaf wantoota kakkaatiin dabarsa gabaas qopheessineef roobii eebli 14 bar 2021 bal'inoo duwardhaa kunoot. Kutawwan addunyaa noordoftan maratu nageenya keenya isin qaqqabu daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork ashama akkam jirtu oduuwwan sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra Abiraam Birruutu isinitti himama. Oduu jalqabaatiin eebli 15 deemsa sochii uummata keenyaa kan seenaa kan kaleessaa fi har'aa wareegama qaqqaalii uummanni Oromiyaa baase yaadannoo goolee kan waadaa keenya itti haareffannu jedha addi bilisummaa Oromoo. Miseensonni fi qabsaa'onni adda bilisummaa Oromoo uummata Oromiyaa fi michuuwwan qabsoo bilisummaa Oromoo kutaa addunyaa mara jirtan baga guyyaa yaadannoo gosa Oromiyaa eebla 15 fi siingae jechuun adda bilisummaa Oromoo ibsa baasee jira. Wareegamni suukkanneessaan gammoojjii Somaaliyaa Shinnigaatti erga mudatee waggoota 41 lakkoofsifneeti jirra kan jiru adda bilisummaa Oromoo. Wareegama Shinnigaa boodas wareegamtoota hedduu baafne haalli amma keessa jirrus daballee wareegama baasuuf kan jiraannu ta'uu nuuf agarsiisa jedha. Keessumaa dammaqinsi uummata Oromiyaa falmaa bilisummaa isaaf godhu bara 1991 yeroo mootummaan ce'umsaa biyyattii keessatti irraa kaasee daran dabalaa dhufeera. Kunis firii qabsoo adda bilisummaa Oromootiin dargaggootaa fi barattoota Oromiyaa dammaqsuu fi ijaaruun gara qabsootti akka dhufanii mirga isaaniif falman godheeni jedha. Uummati hacuuccaa didee bilisummaa fincilee yoomiyyuu deebii naqaa fi bilisummaa oolee bula malee hin hafu. Uummati Oromiyaa haga bilisummaa barbaadu argatutti wareegama sodaaf jecha qabsicharraa of duuba millachuun gonkumaa akka hin jirre mirkaneessee jira jedha. Guyyaan yaadannoo gootota Oromiyaa bilisummaa fi haqaaf kufan hunda kan itti kabajnuu fi yaadannuudha jedha ibsa kanaan. Yeroo ammaa kanatti lammiileen Oromiyaa goleelee Oromiyaa maratti falmaa farreen mirga namaa waliin wal dura dhaabbachuudhaan godhamu irratti wareegama lubbuu qaalii baasaa jiran. Hoogganoonni adda bilisummaa Oromoo dhibbaan lakkaa'aman hidhaatti raarfamaa jiru. Miseensotaa fi deeggartoonni addichaa kumootaan badii malee raarfamaa fi hidhaatti guuramaa jiran. Ajjechaan lammiilee Oromiyaa lafa bal'aa irratti gaggeeffamaa jiran. Kanaaf ragaan qabatamaan gocha uummata keenya walloo irratti dhiyoo raawwatamee fi kaammas uummata keenya dhiyaa Oromiyaa irratti raawwatamaa jirudha jedha. Ummatoonni kaanis ummata haala suukkanneessaan ajjeefamaa jiraachuun haala hundi keenya itti of qopheessuu qabnu ta'uu akeeka jedha. Bilisummaa keenya falmachuu mirgaa fi dirqama dhalootaati maa irratti mo'uun keenyas hin shakkinu jedha. Addi bilisummaa Oromoo filmaata biyyaalessaa fakkeessaaf dharaa ta'e keessatti akka hin hirmaanne uguramuusaa barree irraa dhaabbatee jira jedhan. Qajeelfama qabsoo haala yeroo waliin deemu duuka bu'oota isaaf yerootti dabarsaa jira. Qajeelfama dhaaba keenyaa hordofaa falmaa mirga dimookiraasii fi mirgoota uummataa maraaf dhaabbachuu itti fufna. Warri alaa hojii dippiloomaasii kan biyya keessaaf sagalee waliif ta'uun yoomillee caalatti walirraa eegama. Mirgi kennaa fi badhaasaan dhufu hin jiru. Bakka jirru maratti dirqama dhalootaa baanu jechuun waamicha godha addi bilisummaa Oromoo. Goototi keenya bara baraan haa yaadatamani injifannoon uummata bal'aaf. Adda bilisummaa Oromoo eebla 15 bara 2020 Finfinnee. Daawwattoota ibsa guutuu addichaa gabaasa addaatiin Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork isiniif dhiyeessa. Guyyaan gootota Oromiyaa guyyaa sabboontonni Oromoo gosaa fi amantaan adda hin baanu jedhanii tokkummaa Oromoo dhiigaan iticha waan ta'eef Oromoo biratti guyyaa seena qabeessaa jedhu dargaggoonni Oromiyaa irraa dubbisne. Na'imaa Umar qeerroowwan baha Oromiyaa guyyaa gootota Oromiyaa irratti dubbistee akka taanutti dhiyaata. Uummata Oromoo hundaan baga guyyaa gootota Oromoo eebla 15 isiniin gahee jaanii qeerroon baha Oromiyaa irraa OMN fi yaada laatanii.
guyyaan gootota Oromoo guyyaa sabboontonni Oromoo gosaa fi amantaan adda hin baanu jaanii tokkummaa Oromoo dhiigaan itichan waan ta'eef gootowwan keenya jajjaboo kanneen guyyaa sana wareegamanii fi sana booda wareegamanii yaadachaa baga ummata Oromoo hundaan guyyaa kanaan isiniin gahee jaan qeerroowwan kunneen gootota Oromoo kanneen dabran yaadachuun kanneen jiran hayyoota keenya mana hidhaatti shira diinaatiin hidhamanii dararamaa jiran baafachuu fi biyya teenya bilisoomte arguuf gocha Oromoof Oromummaa dhabamsiisuuf duguggaa sanyii nurratti raawwatamaa jiru kana ofirraa dura dhaabbachuun barbaachisaadha. Shira hayyoota keenya gama mana murtiitiin irratti adeemaa jiru kanas hordofuun hayyoota keenya bira dhaabbannee achi keessaa isaan haa baafannu jechuun yaamicha dhiyeessani. Guyyaa gootota Oromoo guyyaa shinnii irratti amantii fi kutaan addaan hin baanu jedhanii bakka takkaatti wareegamanii tokkummaa Oromoo dhiigan itichan gootota achi dura du'anii fi guyyaa sanarra eegallee gootota achi dura du'anii fi kasan boodallee du'an kan itti yaadannu akkuma maqaa isaa guyyaa gootota Oromoo uummata Oromootii fi akkasuma nama Oromoof quuqamsa sabboonummaan Oromootti dhagahamtu hundaan baga isiniin ga'e jechuun hin barbaada. Gama biraatiin ummanni Oromoo filannoon akka hin jirree fi filannoodha jaamee kan haasayamaa jiru filannoo gartokkee fi xaaleeyyii sirna dulleellisaniin gaggeeffamuuf deemu ta'uu beekee diduu akka qabu maddeen dhaamanii jiru. Kaabinootaa fi dabballoonni mootummaa kanneen Oromiyaa keessatti gandootarra deemanii kaardii filannoo fudhachuu qabdu jechuun namoota burjaajessaa jiraniin hayyoonni Oromoo hoggantoonni Oromoo paartiilee Oromoo hidhanii maqaa kaardii filannoo fudhachuu diddaniitiin ummata burjaajessuun seermalummaadha kan jaan maddeen akkasuma kun waan nama qaanessu waan ta'eef gocha kana akka irraa qusattan jechuun akeekkachiisani. Ogeessi muuziqaa Dinqisaa Dabalaa Finfinneetti hidhamuu maatiin nutti himanii jiran. Abbaan istuudiyoo qabsoo Dinqisaan tana durallee sababa tokko malee mana isaarraa poolisii fi humna tikaatiin hidhamee guyyaa muraasa booda gadhiifame. Ogeessi muuziqaa Dinqisaa Dabalaa nama akkamiiti? Maaliif hidhame? Maatii fi hiriyoottansaa waa'ee isaa maal jedhu gabaasa dabalataa qindeessinee jirra. Nandu pada malapasa Hamma yomi tanasasa Mafangu batanambasa Nangkapane sakubasa Dargaggeessa ogeessa muuziqaa walaloo barreessuuf yeedalloo qopheessuun akkanumallee muuziqaa qindeessuu yookiin kompoos gochuudhaan beekama. Manni muuziqaa qabsoo jedhamu qabeenya isaati. Ofiisaa sirboota baay'ee daawwataman qopheessee uummataan gahee jira. Wallistoonni Oromoo kan maqaa guguddaa qaban kan balbala istuudiyoo nama kanaa hin rukutiniin jiran Hacaaluu Hundeessaa, Galaanaa Gaaromsaa, Keekiyyaa Badhaadhaa, Caalaa Bultumee, Andu'aalem Gosaa, Yoosan Geetaawun, Magartuu Warqinaa dabalatee urjiiwwan sirboota afaan Oromoo baay'ee duuba dadhabbii nama kanaatu jira. Biyya jootee tulluu biyya olii kadingili naqamtee yaa biyya goota biyya kun salma moroda shaambuu jaartee forroo odaa karra koodura eenyutu dhufeetti dhibaabata hortee ganamaa malee eenyutu cabbiisitti caamsata oda kuni abbaa qabdi beekacha odaan kuni dammolee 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 Ogeessa muuziqaa Oromoo kan baay'ee hin faarfaminii jedhu Dinqisaa Dabalaa yoo ibsan hiriyoonni isaa Hacaaluu Hundeessaa sirboota Oromoon weellistoota Oromoon ni qabna jetteetiin Oromoon ni qaba jettee lakkaa'attu keessaa Hacaaluu Hundeessaa, Shukrii Jamaal, Galaanaa Gaaromsaa, Kadir Martuu, Shimallis Abbaabboo, Yoosan Geetaawun, Magartuu, Shaakkisoo, Kololaa koo sirba jedhu isatu hojjetee sirboota birootis hojjetee jira. Jaafar Yuusuf jireenya Shifarraa'u, Caalaa Bultumeetis sirboota Caalaa Bultumeetiin beekamu hunda isaa isatu hojjetee. Dinqisaa jechuun nama fi mul'ifne nama guyyaa takkallee promootiin goone nama promoot godhu malee nama hojii hojjechuu fedha ofiimuu caalaa of beeksisuu caalaa Dinqisaa an akkasittiin isa beekaa. Yakka tokko malee ji'a tokko durallee hidhamee guyyaa tokko keessatti bilisaan gadhiifamee ture namni kun. Dargaggeessi aartii Oromootiif boqonnaa malee carraaqu kun ammallee humnoota tikaa fi poolisiidhaan mana isaatii fuudhamee hidhamuu dhageenya. Ogeessa muuziqaa kana mana kan fuudhan kibxata ganama eebla 12 bara 2021 jedhu maatiin. Kan dhufee
barbaanne tika mootummaadha qaama olaanoo ilaaluunee ani poolisiidhaan gargaara uummata balataadhaan ni waamnan isaan duukaa keessa dubnee jedhanii sana booda kaleessa ganama fuudhanii poolisii yoo kan oromiyaati ganda duwwaa furii ganda duwwaa furii jedhama ati warraaqaa quunnamtee ture. Gochi qaroowwan Oromoo hidhuu ka impaayera Itoophiyaa keessatti aadaa ta'aa dhufe itti fufeeti jira. Dinqisaan hojii aartii saba isaa jabeessuu malee yakka tokkollee akka hin qabne maatiin Oromiyaa miidiyaa neetwoorkiitti himanii jiran. Dinqisaan hojii biraa wanta addaa wanta dalagu hin qabu muuziqaa aartii taphataa hojii muuziqaa hojjetaa muuziqaa qopheessaa ijoolleedhaaf muuziqaa taphata malee hojii addaa wanta biraa wanta keessa jiru hin qabu kun immoo hojii biddeensaatiiti kanuma hojjetaa yakka biraa hin qabu mucaan kun jechuudha. Hanga oduu kana qindeessinettis mana murtiitti hin dhiyaanne. Dinqisaan nama bultii qabu yoo ta'u abbaa ijoollee lamaati. Odeessa Oromiyaa irraa nu gahaa jiruun aartistoonni qaroowwan Oromoo fi hayyoonni yuunivarsiitii garaagaraa hidhamaa jiru Oromiyaa keessatti. Ji Ramadana hawaasa musliimaa biratti ji'a eebbifamaa kan waan gaarii yookiin khayrii keessa dalaganiif soomii baatii tokkoof turu kun guyyaa sooman halkan ibaada yookiin kadhannaadha rabbiitiin dabarfama. Ji'a Ramadana kana keessa ji'oota biroorraa bifa adda ta'een musliimonni warra rakkatee gargaaruudhaan dabarsu guyyoo waariyoo gabaasa dabata qindeessee jira. About 1.8 billion Muslims around the world are waking up before dawn to fast for Ramadan. Rabbiin injir Rabbi malee Muhammad immoo ergama Rabbiiti. Al Rasuul yookaan Rasuulallaati. Kanaaf sunna yookaan jireenyi isa fakkeenyummaa gaarii qabu hordofuun jireenyi barbara argachuu wanni jedha kitaaba warra musliimoota guddicha Quraan keessa bal'inaan dubbata. Xummur waggoo 23 kitaabi guddicha ergama Rabbi Muhammad kennam sabab tolfachuun uummati muslima jaarraa hedduuf baatii Ramadaana ganam subii barii lafarra jalqabu. Hanga galgaloon galanitti waan nyaatanii dhugan qofa doon taane qoricha fudhachuu tamboo xuuxuuf nadheellee midhaafachuu dabalatee waan hedduurroof qusachuu inji soom Ramadaana kan harka qaba. Hawaas muslima bira ji Ramadaana ji kabajama waan gaarii yookaan keeriin keessatti dalagamtuu jedhan. Guyyaan itti keeyyachuu sooman Ramadaana kun mul'achuu baatii irratti hundaa'uun kan murtaa'e yoo ta'u uummati muslima addunyaa guutuu jiraat teekinooloojii ammayyaa kabiyyooti muslima gugurdoon itti fayyadamuun obboleeyyan isaanii addunyaa guutuu jiraniif karaa televezyiiniitiif raadiyoon akkasumas fuul miidiyaa adda addaatiin erga dabarsuun jabeessanii lallabanii soomi Ramadaana kun jalqaba. Hamiid miidhama dhiifam gaafata. Hamiidham immoo dhiifam yaayyuu sii godhu kanaafuu yaayyuu siin jedhe jala fudhachuun guyyoo 30 ittaananiif rabbi kadhachaa guddaa kabajama kan obsaan dabarsu. Ramadaani barana kabar 1442 leen duub kibxa dabri jalqaboon uummati muslima rakkata gargaara nyaata shorbaa sambuusaa buskuti mi'ooftuu keemmiri fajabeesse nyaachuun hojii midhaaddu hojjete waan rabbii waltisaan fida keere hojjechuu irratti argama. Soorata hawaasi muslima yeroo soomana kan itti gargaaram keessa teemmiris beekama ta'uu dubbata. Maaliif gaafii jettu BBC'n afaan Oromoo gabaas tokko midhaase jennaan irra fudhadhe saniif qopheessuuf murteesse. Teemmiriin seena amantii Islaamaa keessa bakka guddaa qaba. Firii muka fayyaa namaatiif faayidaa qabeessa'ee kajen namni amantaa ustaas Hasan Raajuu sunna jechuun duwwaan ergamaan rabbi nabiyyu Muhammad hojjate dubbatee fargatan akkasumas hojiirra oolchan ta'uu kadubbat namni amantaa kuni hammaleelle teemmiri kan lakkoofsisa irduu 5 3 yookaan 7 fayyadamuun barbaachisaa jedha. Dabri immoo nabiyyu Muhammad bakka bishaan hin jirre teemmiri fayyadama waan tureef firiin jaalatamaan kun amantaa Islaamaa bira keessuma waqti sooma hiika guddaa qabaachuutti odeeffama. Hundaafuu duuba hordoftoota amantii muslima guyyaa soomana kan tokko 2-3 jechuun jalqaboon guyyoo 30 taananiif beela deebuun dabar. Guyyaa 30 boriyyaa ta'e akkuma lafti bariite nama uffatu waan waaqetti kenkeeyyachuun sirriituuf qulqulleessanii faayamuun iddoo salaata dhaqanii rabbi galatoofat. Namu waan qabu waliin nyaate dhug hararrallee yoo wal birbaaniif simu keessallee walti dubbatan haloo babaaroo yookaan danaanaachuu caala id mubaarak waliin jedhan akkan jechuun immoo iddiin kun iddii eebba kasaniif ta'u jechuu akka ta'etti maam ayyaanni iddal faxirii hunduu marsi 1440 lammeessoo kabajamuuf guyyoo 28 taaf jii kun immoo kaseexanii guddaan muka jirtaa'uu nama hedduu gammachiifte jirti rabbiin isan laafisuuti jedhan. مع أن عددنا قليل لكن أشعر كأن عددنا كبير لأن
Jarman gargaarsa United States USAID lola kaaba Itoophiyaa Tigraay keessatti uumameen kanneen miidhaman gargaaruuf fidha laastikii 1,500 qubsuma yeroo kan nama 82,000 ta'u qilleensarra naannoo Tigraayitti kan buusu ta'uu himee jira. Gargaarsi qilleensarra kaaba Itoophiyaa Tigraayitti bu'uun kuusaa USAID kan gamtaa Emireetota Arabaa Dubaay jirurraa Itoophiyaatti ergama jedhamee jira. Gabaasa VOA fi maddeen garaagaraa Siraash Sabaaf qindeesse. Jarmiyaan gargaarsa misoomaa United States USAID jedhamu lola kaaba Itoophiyaa Tigraay keessatti uumameen kanneen miidhaman gargaaruu fedha laastikii 1,500 qubsuma yeroo kan nama 82,000 ta'u qilleensa irraan naannoo Tigraayitti kan buusu ta'uu beeksise. Gargaarsi qilleensa irraan kaaba Itoophiyaa Tigraayitti bu'u kun kuusaa USAID kan gamtaa Emireetota Arabaa Dubaay jiru irraa Itoophiyaatti ergama jedhameeti jira. Lola kaaba Itoophiyaa Tigraayitti adeemsifamaa jiruun namoonni miiliyoona 1 ta'an qe'ee isaanii irraa buqqaan kan jedhu ibsi dhaabbata gargaarsa misoomaa Ameerikaa USAID lammiileen hedduun isaanii ala yookaan walitti baay'atanii qubsuma tokko keessa bulaa jiru jedhe. Dhaabbanni gargaarsa misoomaa Ameerikaa USAID rakkoo kana furuuf afata irra rafan uffata halkanii meeshaalee mana keessaa kan nyaata itti bilcheeffatan kanneen akka saanii distii fi kanneen biroo kan dhiyeessu ta'uu ibsa baaseen beeksiseetii jira. Erga rakkoon waraanaa kaaba Itoophiyaa Tigraayitti jalqabee eegalee Ameerikaan gargaarsa namoomaa nyaata madaalamaa kunuunsa fayyaa bishaan dhugaatii qulqulluu fi sagantaalee biroo dabalatee deeggarsa doolaara Ameerikaa miliyoona 305 ta'uu gumaachitee jirti. Jarmiyaan gargaarsa misoomaa United States USAID qaamonni hunduu daandiin akka saaqamu mirkaneeffachuu qaban yoo jedhuun gargaarsi qofti bu'uura rakkoo sanii furuu hin danda'u jedhe. Dararama jiru hanqisuuf lolli atantamaan dhaabbachuu qaba. Humnoonni Eertiraa fi kan mootummaan Itoophiyaa bobbaasee naannicha keessaa atantamaan baasuun tarkaanfii barbaachisaa isa duraati jedhe. Oduu kaaba Itoophiyaa kabiraatiin lolli Tigraay keessaa itti fufee akka jiru jaarmiyaan hakiimota Medicine Sans Frontieres simeetti jira. Wiixata darbee Aduwaatti namooti madaa'an 18 hospitaala Kidaana Mihiret geeffamuu ijaan argee jira jedha jaarmiyaan kun. Warra kana keessaa warri akka malee madaa'an 11 gara hospitaala Aksumitti ol ergamuu MSF madoo kanneen illee dubbisuu gargaaruu himeeti jira. Namooti madaa'an kunneen loltootatu naannawa buufataa Awutoobisii Aduwaatti dhukaasa nurratti banan jedhee jira. MSF nageenya lammiilee nagaa akka isaa yaaddessu himeeti jira. Qaamni wal waraanu lammiilee nagaatiif eegumsa akka godhus gaafatee jira. Sadaasa darbee kaasee jaarmiyaan hakiimotaa kun Tigraay keessatti hospitaalota keessatti kiliinikoota socho'an fayyadamuu deeggarsa fayyaa kennaa akka jiru dubbate. Qondaalli waraanaa Itoophiyaa Jeneraal Baacaa Dabalee lola Tigraay ilaalchisee ibsa kaleessa miidiyaaleef kennaniin adda waraanaa 8 kanneen jiran humna waraanaa TPLF guutumatti barbaadeessinee jirra jiran. Arma booda haleellaa kamuu qaqqabsiisuu akka hin dandeenyetti balleessuu isaanii himan. Kana gochuuf immoo biyyattiin humna waraanaa qabdu hundaa fayyadamuu dubbatan. Karaa biraatiin waraanni TPLF gama isaatiin karaa miidiyaalee Tigraay injifannoo galmeessuu himaati jira. Magaalota Haraaree qabataa jirra jedhu. Oduu maddeen alaarraa arganne kan biraatiin aggaammiin Sudaan daangaa Itoophiyaa irratti aggaamtuu nagaa fi tasgabbii gaanfa Afrikaa rakkoo keessa buusaa jira jedha mootummaan Itoophiyaa. Sudaan daangaa koo weerartee qabeenya mancaastee lammii koos buqqifte lafa dabalataas weeraruu dhaaf dibbee waraanaa dhaawutti jirti jechuun Itoophiyaan himataa jirti. Ministeerri Dantaalaa Itoophiyaa barreeffama fuula Tiwiitarii isaa gubbaa baaseen Sudaan kana gochuu isheetiin nagaa fi tasgabbii gaanfa Afrikaa rakkoo keessa buusaa jirti jedhe. Biyyoonni lamaan sadaasa darbee lola naannoo Tigraay keessatti dhalate hordofuun naannoo daangaatti walitti bu'aa turan. Itoophiyaan loltoonni Sudaan waraanni ishee lola Tigraayin waan jaatanaa'eef daangaa cabsanii seenuun lafa Itoophiyaa weeraran jettee himatti. Qondaalonni waraanaa Sudaan immoo lafti isaan to'annoo jalatti deeffatan kan sila Sudaaniifuu mallu garuu waggoota dheeraaf loltoota Itoophiyaatiin qabamee ture jedhu. Walitti bu'iinsa darbee loltoonni Sudaanii fi loltoota Itoophiyaa akkasumas milishaa naannoo Amaaraa waliin godhan lubbuun namoota nagaa darbuu fi namooti hedduun qe'ee isaanii irraa buqqa'uu gaafafamaatti ture. Sudaan dura teessuu Igraad taatee osoo jirtu daangaa Itoophiyaa weeraruun gaabbisiisaadha jedhe ministeerri haajaalaa Itoophiyaa. Lafa daangaa Itoophiyaa keessa jiru kan amma dura weerarte osoo hin xiqqaatiin lafa dabalataa weeraruufis qophiitti jirtu jechuudhaan Sudaan himata.
Suudaan loltoota ishee erga sadaasa ja'a bara 2020 as daangaa Itoophiyaa keessa jiran akka baastu hawaasa idil addunyaa dhiibbaa akka godhus mootummaan Itoophiyaa gaafataa jira. Loltoonni Suudaan bahanii bakka duraan turanitti akka deebi'an yoo taate Itoophiyaan wal dhabdee daangaa Suudaan waliin jirtu tooftaa ittiin wal dhabdee hiikan biyyooti lamaan amma dura qabaniin furuuf qophii ta'uu himaa jirti. Waliigalteen bara 1972 biyyooti lamaan mallatteessan wal dhibdeen daangaa hanga furmaata waaraa argatutti humna fayyadamuu fi lammiilee iddoo jiranii buqqisuun dhorkaa ta'uu kan yaadachiise ministeerri haajaa Itoophiyaa ammas kanumti deebi'uudhaan furmaata waaraa soquuf waamicha dhiyeesse. Ka'umsi wal dhibdee biyyoota lamaanii lafa qonnaa Alfashaq kaaba lixa Itoophiyaatti naannoo Amaaraa fi naannoo Suudaan Gardareef jedhamu gidduutti argamudha. Daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kanaaf qabannee goolabneeti jirra. Qophiileen OMN itti fufu.